Yaa hoggansa dhugaa akkam ati nagaadha, jireenyis badaadha, qaamaanis fayyaadha. Yaa kantiibaa dhugaa kan ittiin jaalanne, gaarii ta'uu beekne, uummanni si filate waan magaalaa misoomsuuf taatellee yoomtuu hin irraanfanne. Laffaatiin agarsiiftee halkanii guyyallee akkamitti dagannaa. Fakkeenyaaf waajjiraalee hin qabnu turre magaalaan qobboo kalee, eegas bu'uura dhaabdee rakkoo uummataa furtee daandii dhoqqee hedduu diriirsitee baadiyyaa magaalaa jala jirtuuf daandii diriirsiteef koobilistoonii lafa uwwistee haala kamuu mijeessuuf boo'ii diriirsite. Akkamittuu itti jirtaa leenjicha dagaa qalloo ilma baha biiftuu Kaalid Isaa yaa ilmaa Faranqalloo. Ilaalchoota badoo meeqa balleessite, xurree diinagdee jabduu taateef egeree dhalootaa qobboon akka toltu daandii itti garsiifte. Kaalid gahee kee olaanaa ineeshitiifii baay'ee dargaggeessa kamuu carraa hojii uumte, horsiisa lukkuu fi beeyladootaa yoom kana qofa amaloota ida'amuu siitu dargaggeessaa barsiise. Kaalid Isaa eenyummaa tokkummaa fi ulfina eebba qabdaa. Eebba hawaasa keetii gadheen lafaa kaatee raattuu nama seeti. Uummata keetiif joortee ati bargootaadha hamma jettu geessaa. Tarsiimoo keetu fidee magaalaa faayamte, sarara ifaatiinis ibsitee siin jaaladhu. Kaalid Isaa hangafa. Cimina kee namoota baay'ee dhibee egeree kee arganii kunnoo dhugaan mul'attaa. Kaalid kiyya guyyaa fi halkanii. Rabbiitu ganamaan hayyuu si taasise, magaalaa waajjira dhabuun hedduu si naasise. Kunnoo ijoollummaatti ciminaan si faaye. Akka abjuun du'uun qufatti hiikamu, akka godoon jibbaa jaalalaan diigamu siitu fidee nu barsiise jaalalaan mo'uu. Siitu daandii qabsiisee akka namoota kabajnu siituu nu barsiisee leenca koo.